rifeensa birrii meeqatti baasanii hojjechiifatu. Warra ennaatanii afaan guuttatan xoosii warra fudhadha. Xoosii warra fudhadha. Namni warra gargaaru akka iddoo raqni jiru tisiisni hin hanqanne raqatu jira tisiisni hin hanqanne sargiin jiraannan hafteetti mucattiin kun. Hafteetti aannan gashuu jechuun garuu sasiin harree sasiin kaleessa birrii hojjette sargiitti iddoo ta'etti. Maal jedhartan jira keenya dhibee isii kana jechuu osoo hin taane cinqatii qabdi ni dhukkubee bakka dhukkubsattee ni ciisaa jirti. Waan hundi nyaattu hin dhuydu yaadatti baay'itee kunoo maaliif galteellee maatiillee argitee maatiillee du'aa eegootifattee hojjettuudhaa fi eega maatiirraa baatee waggaa dheeraadha. Namni tokko immoo gaafa biyya namaa jiru immoo nangala osoo hin jenne waan qabu hundaa'u maatii haadhaaf abbaa ofii gargaara malee namni nangala jedhee guyyaa itti karoorfateen alatti amrii itti dhufe malee isiin yaada keessa waan hin qabneef kanaafuu amma galtee maatiisi haadhaaf abbaa isii du'aa kadhachiifachuuf deemtu waan ta'eef dhukkubaa jira waan ta'eef kanaafuu gargaaraati maatiisii galtee of eebbisiiftee maatiisii argite. Yoo deebi'utee deebitu yoo Amata dheeraa dhisanuu amata dheeraadha kan isheen biyya ambaa kana keessa jiraattee amata dheeraa kana mucattiin kun biyya arabaa keessa jiraattee har'a gara biyyaatti galuudhaaf irdaata sassaabnee biyyatti galchinaa ennaa jedhanii achii booda'u maaltu ta'a. Amata dheeraa kana hundumaa akka haasaasaatti namni bornaan gala hin jedhu maatii gargaaraa turte. Xoosii maatii ishii fudhadhu. Xoosii maatii ishii fudhadhu. Haadhaaf abbaa ishii gargaaraa turte. Haadhaaf abbaa ishii gargaaraa turte. Isheen sargii Dubaay keessaa tokko hafteetti. Amma ragaadhaan sinii fide'an. Kan danda'amu ammuma arge malee kanaa oliyyuu argamuu danda'a bara. Sargii tokko hafteetti. Wayi sargii gaafa dhaqan unkaan biyya sanatti miti biyya kanattu tola dhaqu. Miinsanuu miinzee taatee yookaan waanuma bakka waamichaaf ajjaabinuu adda adda biyya keenya keessatti fakkeenyaaf ajjaabiin ni jedhan maalidha afaan oromoodhaan. Isa taata taanaan iyyuu birrii hin baasta. Uffata uffattu uffatuma lafaa kaatee uffatta. Uffanni kireeffamus yoo ta'e waan kamuu birrii baastaa makiinaadha birrii konkolaataadha birrii baastaa wacii baay'ee qabda. Deebitee manatti iyyuu waan gurguddaa geessitee dhaqxee dubbista warra wal fuudhe baasii baay'ee qaba bara sargii dhaquun. Ati immoo miinzee taate jechuun konkolaataa miinzeetu danda'a. Konkolaataa isa cimaadan maal jedhama kontiraata isa fuudhan. Ofii kee uffannaa ati diikoorii uffatte gootu meekaappii ati dibattu mataa rifeensa ati hojjechiifattu birrii meeqa baasta habiibti. Unkaan cidha tokko dhaquu miti. Iddoo tokko baan iddoo tokko deemuuf iyyuu rifeensa hojjetachuu qabdi durbi tokko rifeensa hojjetachuu qabdi. Amma rifeensa birrii meeqatti baasanii hojjechiifatu. Warra ennaatanii afaan guuttatan xoosii warra fudhadha. Xoosii warra fudhadha. Namni warra gargaaru akka iddoo raqni jiru tisiisni hin hanqanne raqatu jira tisiisni hin hanqanne sargiin jiraannan hafteetti mucattiin kun. Hafteetti aannan gashuu jechuun garuu sasiin harree sasiin kaleessa birrii hojjette sargiitti iddoo ta'etti waan ta'e qophii waan ta'etti sagantaa waan ta'etti birrii ishiif batantan gootee fixxee har'a gaafa rakkoo wayii itti dhuftu. Waanumatti mana yaalaa dhaqxu illee yeroo jalqabaaf iyyuu mana yaalaa dhaqxe dhukkubni ishii akkanallee hin jedhamne bara mucattiin kun mana yaalaa iyyuu hin seenne bara. Namni dura mana yaalaallee seenee birrii wayii qabu mana yaalaallee seenee achitti namni isa qaqqaba. Achitti illee dhaqee. Isheen kun dhukkuba ishii hin beeknu cinqatiidha. Dhukkuba ishii hin beeknu cinqatiidha. Mucattiin kun dhuguma birrii ishii fixxee yookaan galuu yaaddee immoo akka itti galtu dhabdee yaadni itti galeera ta'a. Waan ta'e gootee bakka karaatti birrii argattu barbaaddeettis ta'uu danda'a. Garuu isa keessa nan gashu ani isa isaan warratti qabatantu na aarse. Isa isaan warri hin jiran warri hin dhaga'ani warri ofirraan dhowwani warri eenyu beeka waa'ee warra gargaaruuf dhiisuu ishee eenyu adda baafate warrumatti fixxe akka jedhani uummanni kun waa sirriitti hin hubatu miti. Ekeleen dadhabeera dhukkubsateera gargaara hooyi mana ebeluu banaa achitti bakkanuma. Sun dhufee mushuq godhee birrii isinirraa nyaatee borumoo dhufee isummaan mataa keessanitti fincaan shar godhee fincaa nama meeqa nagarre
muudii meeqa fayyadamee namni dhufee sinirratti wanti inni godhe waraqaa hojjechiifatee dhufee asii gadee isi dhumatuma ammoo sinuma arrabsa. Amma isin qancaran taatanii indee birrii lafaa fidammoo isin hin qalladde jechuun isheen kun amma quufa qabbata ishee utaalaa baate. Midira sargii isheen hafne midira konsartii isheen hafne maaliin isheen hafne konsartii illee naqxi bara kun naqxe sirba. Har'ammoo gaafa gargaara dhukkuba ishee namni dhukkubu malee deemee namni tokko yoo na dhukkubedhe dirqama dhaqee ilaalamuu qaba. Maal akka isa dhukkube yoo xiqqaate maaltu dhukkube nama kanaa dhaqee ilaalamuu qaba. Kun gaafa jalqabaatti mana kiimii guyyaa tokko illee hin naqne. Leesh mana kiimii hin naqne mana yaala akkamitti hin naqne? Mana yaala dhaquu hin dandeessu? Hin danda'amu? Akka itti dhaqxu hin qabdu? Wash mishkila mana yaalaan dhaqxee ilaalamne. Cinqatii yoo ta'es dooktariin dhuguma sammuu ishee dhiphina qabaa jedhee qoricha barreessaaf siimpil. Ayimiroo cinqatiin qorichi hin barreeffamaa fi kan biraammoo waan dhabe tokko jira waan barbaadu wayii jira waan sana faa yoo argate hin dhiisa. Bakka namni sun kadhannaafa kadhatee innaan hin dhiisa. Garuu kun taargeettiin isaa birruma barbaachen jedhan. Akka qottee waan barbaaddan jedhan ani ishee sin beeku maashii sin beeku garuu haala ishee yeroo ilaalu waan hunduma ishee yeroo ilaalu birruma barbaadde. Birriidhuma barbaaddeetu akkaataatti birrii fudhattu birrii walitti sassaabamee fi birrii wayii kennamuu fi waa ittiin hojjetachuuf waa kaafachuuf wayii birrii barbaaddeettidha. Kanaafuu shamarran keenya dhugaa dubbachuudhaa fi mucattii kanarraa waan isin barachuu qabdanii laal hojjettanii deemtanii qixanii birrii keessanii firfirsiina. Deemtanii sargii naqina. Sargii dhaquun manaa baatanii isin jamman abbaan barbaade wal fuudhee wal hiikee maal isin dakale. Hojii keessanii hojjetattanii wayi biyya keessanii iddoo sanatti haftu moo isin galuu dandeessu bara biyya keessanitti hafuu dandeessu. Hundaa'u inni isin naqxanii caffartanii birrii baastanii koo bor gaafa galtan namni nagaa bultee isin jedhe silkii sii dawwaluyyuu hin jiru. Namni ol miidiyaarra kaf jedhu faana deema namni. Maa gowwomtu isin bakka bilicii isinitti ta'aa waan hundumtu bakka amma mucattiin kun shamarranii ishee ilaalan wii akkam itti tolee nu yoom akka ishii taanaa yoom gadi baanee akkana uffannaa sargii deemnaa konsartii deemna warri jedhee hawwufaa jira bara. Akka ishiin har'a kuftuun beekanii baay'een isaanii akka ishiin har'a birrii ishii waan hojjette fixxee konsartii fa'aa sargii fa'aatti fixxee dhuftee har'a boossuu baay'een isaaniin galu waan ta'eef ishee ilaalanii hawwu uffata akkana uffattee akkas dadannastee sirbitee maal jettu wishii mana madaamii keetti ukkaamamni yaa rabbi guyyuma tokko gadi hin baanuu warri jedhufaa jira ishee ilaalee jechuudha. Kanaafiyyuu namni baay'een hin hubatu waan ta'eef ishee waan itti tolee bakka. Boor iftaanis isheen dhuftee ishee kaleessa mana madaamii keessa teessee ani yoomin akka ishee gadi ba'ee hafuura baafadhee sirba maal jedha jetturraa birrii kadhachuuf. Isheen laayif ishii dabarsitee gammaddee birrii isaa baastu malee guyyaa sana fataa'itti riilaaksii gootee dadannastee barbaadde faana utaaltee gagammadaa turte. Har'ammoo gaafa birriin dhumummoo ishee gola keessa teessee ukkaamamte ani yoomin akka ishii ta'a hafuura baafadha qilleensa argadha jetturraa birrii qoxxobachuuf as baatee boossi. Maal jettan silaasin Asini fe'ee dubbachaa jira malee waan agarsiisu hin qabu. Isheellee hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu namni yeroo waa tokko ilaalu waa hubata jedheen haasa'ara. Duras ishee hin beeku garuu erguma akkas dhukkubsattee as baate kanaan argee jechuudha. Indaa hin gowwoomina isiniin jedha dhugaa dubbachuudhaaf. Shamarran keessattuu ijoollee mana madaamii uummattu yeroo baay'ee hin gargaarra akkaawwantii kanarratti maargoon hamma qabnu hanji'a tokko kennina fa'aa kan jedhu jira. Barjaa tokko guuturri badhabdee mataan ishee naannee mataan ishee zoore jiini tokko isheedhaaf salphaadha. Itoo ati dhukkubsatte guyyaa tokko namni si bushu hin jiru. Atama ji'a tokko salphaadhatti namni guyyaa 30 qulqulluu salphaadhatti kan ji'a tokkoon kennaaf ittamti. Qanii tokko namni mana isaatti si kaa'ee si kunuunsee nyaata si kenne si ciibsee ol si kaasu hin jiru. Itoo ati kufte. Kanaan kana naa godhaa jetteeyyuu namni biiziidha mataa isaatti. Maaleesh gowwoomtu isin nama rakkate dhugaatti nama rakkate namatu gargaara laala. Dhugaatti nama kufee namatu kaasa. Dhuguma waan ta'etti dhufee bakka waan hin beekamne wayiitti dhufee namni sun otoo xaarratu otoo dhama'atu otoo hojjetu waan ta'etti dhufee kun eenyumaafiyyuu innuma gargaarama kun waan jiru. Garuu inni kun quufee fendelelaa ba'ee sargiirra mandararra konsartiirra naanna'aa ba'ee utaalaa ba'ee birrii isaa mushuk godhee achitti fixee har'ammoo
sanumanuma yaalaallee dhaqee ragaa tokkollee hin finne kana dhukkuballee hin jenne as bee akkas haasa'a. Maa gowwomtan isin? Dee heeruma hundumaa hin dammaqxan isin ibbo.